بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجارح بالله كم تستطب. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Qoof jecha kana waan itti fedhame Rabbumaatu beeka. Haa tayuu tafsiirri gariin maqaa gaara dachi'iin marsuuti je'a. Duuba qoof qaafin kakadhee والقرآن المجيد qur'aana kabajaa takkaayuu karaamaa qabuun kakadhee. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, odoo ati ergamaa Rabbii kan nama qajeelchu'uu ergame taatu, kuffaarri Makkaa sitti amanuu dide. Bal cajibuu an jaa'ahum munzirun minhum. Inumaa sitti amanuu dhiisii, ergamaan tokko isaanumarraa isaanitti ergamee azaaba ibiddaa kan eega du'anii qabri'ii kaafamanii isaan gubuun isaan sodaachisuun isaan dinqee ajaa'iba godhan. Takkaa nama du'ee ka'e hin agarre je'anii, odoo Rabbiin eega duutanii ni kaafamtan, Rabbii duraan dhabamarraa isin uumetu lammada isin deebisa je'ee ragaa gama hundaan itti fiduu dhagayuu didanii, akkamitti namni nutti ergamee eega duutanii ni kaafamtanii ni gaafatamtanii amanaa, yoo amanuu baattan ibiddaan gubamtan nuun je'a je'anii ajaa'iba godhan. Faqaala alkaafiruun, kuffaarri warri Rabbi moromu akki je'e: haadhaa shay'un ajiib, wanni inni je'u, wanni inni nuun sodaachisu kun waan ajaa'ibaati. Nu sodaachisuun isaa kun waan nama dinqu. Ni kaafamtaniin inni nuun je'u waanuma ajaa'ibaati. A'idhaa mitnaa wa kunnaa turaaba, si eega duunee biyyee taanee deeffamnaa? Dhaalika, lammada uumamnee deeffamuun sun, raj'un baciid, deebi'iinsa aylii teenyarraa fago'ooti, waan argamuun taane je'an. Qad calimnaa, duuba Rabbiin akki je'e: nuti beeynee jirra, maa tanqusul ardu minhum, waan dachiin qaama isaanirraa ir'iftu, waan foon isaanirraa nyaattu, waan rifeensa isaanirraa adda facaaftu, waa takka nurraa hin baduu. Akkamitti waan san walitti deebisuun nu dhiba? Waan takka tan addaan diigamte walitti deebisuun nama duraan tolche dhiisii namuma kaanuu ni dhiba. Tanaaf jecha akka duritti isaan deebifna, humna isaanii hunda quba qabna. وعندنا كتاب حفيظ, waan san beekuu keenya wajji kitaaba waa hundi keessa jirtu. Kan lakkooysa isaanii, maqaa isaanii, waan biyyeen qaama isaanirraa nyaatte hunda eegutu nu bira jira. Inni lawhal mahfuuz je'ama. Inni samii torbanii ol qilleensa keessa jira. Kan dheerinni isaa dachi'ii samii jidduu gayu, kan bal'inni isaa bayaa fi dhiya jidduu gayu, kan wanni Rabbiin uume hundi keessa jirtu. Bal kazzabuu bilhaq, kuffaarri Makkaa haqa yookaa Qur'aana kijibsiisee jira. Lammaa jaa'ahum, hoggaa hayni yookaa Qur'aanni isaanitti dhufe. Fahum fi amrin mariij, kuffaarri Makkaa dubbii nabi Muhammadii fi dubbii Qur'aanaa keessatti yaada wal dhabu, yaada wal diigu keessa jiran. Wanni isaan nabii fi Qur'aanan je'an wal dhadhaba. Wanni isaan nabi Muhammadiin je'an falfalaa sun tayu'uuf dinnaan wallisaa je'an. Sun tayu'uuf dinnaan maraataa je'an. Sun tayu'uuf dinnaan waan guutummaa isaa beekaniif nama raaga laalu je'anii akkanatti waan nabiin je'an keessatti dubbiin isaanii wal diidi takkaa wal dhooyti. Maalif hoggaa jecha arrabaa tokko isaan je'an, isaanumaatu Muhammad arraba kana hin qabu je'ee wal kijibsiisa. Yoo kaan fidanis akkasi. Akkasuma waan Qur'aanan arrabsan keessatti wal dhaban. Gariin walaloo, hogiin falfala, hogiin raaga, hogiin oduduroo je'anii, duuba Qur'aanni waan isaan je'aniin kana hundaa ol tayuu arganii waan arrabsaniin dhabanii dhama'an. Rabbiin ragaa dandeeytii isaati fi tokkummaa isaa dubbatee akki je'e: Afalam yanzuruu ila as-samaa'i fawqahum, si samii isaan gubbaa jirtu ol hin laalanii akka itti jabeeffamtee uumamte, akka sanirraa namni isii akkatti uume lammada nama uumuu dandayaa beekan? Kayfa banaynaaha, akka dandeeytii teenyan utubaa malee ol fuunee dhaabne hin laalanii? Wazayyannaaha, kan urjiidhan bareechine miidheysin. Wamaa lahaa min furuuj, kan qaawa yookaa baqaqaa takka hin qabne, uraa laalanii argan hin qabne. Wal arda madadnaahaa, ammas dachii hin laalanii tan uumnee bal'ifnee akka irratti jiraatuu dandayan goone? Wa'alqaynaa fiihaa rawaasiya, kan gaara gurguddaa keessa dhadhaabne akka dachii gadhaabee nama isi irra jiruun sosso'uu dhoowwuf. Wa'anbatnaa fiihaa min kulli zawj, kan dachii keessa gosa waan mayruu hunda magarsine. Bahiij, waan hoggaa laalan nama gammachiisu bareedumina isaatin. Tabsiratan, humna teenya nama garsiisu'uuf waan san dalayne. Wadhikraa likulli abdin muniib, ammallee akka gabricha keenya kan gara keenya deebi'u. Ni'maa keenya yaadachiifnee akka gorfamu goonufi isa namni gorsa keenyan fayyadamu. ونزلنا من السماء ماء مباركا sami irraa bishaan barakaa qabu kan waa magarsu buufnee jirra. فأنبتنا به جنات kan rooba takkaa bishaan barakaa qabu saniin masnoo hedduu magarsine. وحب الحصيد ammallee midhaan waan haamamuu yookaa muramuu magarsine kan akka qamadi'ii, mishinga'aa. والنخل باسقات ammallee timira dhedheeraa uumnee jirra. لها طلع tan daraaraa نضيد tuutee qabdu. رزقا للعباد haa gabroonni keenya isaan jiraatu'uuf waan san uumne takkaa magarsine. وأحيينا به بلدة ميتا rooba saniin biyya goggoydee duute jiraachifnee magarsiifne. كذلك الخروج akka waan dubbannee sanitti warri du'ee qabrii jiru qabri'ii baya, akka biyya goggoyde rooban jiifnee jiraachifnetti warra qabri'ii rooba itti roobsinee lafee mo'oodhaa tan qaama namarraa biyyeen hin nyaannerraa namni mayra, akka timirri firii goggoyduu sanirraa mayree akka duritti deebi'utti, akka bunni firii goggoydu irraa mayree akka duritti deebi'utti, namni du'ee qabrii jirus lafee xiqqoo hanga firii midhaanii tan qaama isarraa hafturraa mayree akka duritti deebi'a. Ammoo namni biyyeen qaama isaa hin nyaanne kan qaamni isaa guutun qabrii keessa jiru kan akka ambiyootaa inni mayru'utti hin haajamu, dachumaatu irraa dhooyee qabri'ii baya. Duuba kuffaarri odoo waan kana hunda gaqqabee laalee akka Rabbiin waan dubbanne san duraan uume lammada nama uumuu dandayu ni beeka. كذبت قبلهم قوم نوح warra Makkaa kan si kijibsiise kana dura ummanni Nuux ergamaa kiyya Nuux kijibsiisee jira. Kun aaduma warra Rabbi moromuuti, hin yaaddawin. وأصحاب الرس akkasuma warri Rassii nabiyyi isaanii kan Hanzalaa je'amu takka Shucaybi kijibsiisanii jiran. Rassi jechuun eela jechuu. Isaan eela san bira horii isaanitiin qubatanii achitti muka gabbaran. Duuba Rabbiin nabiyyii itti ergee qajeelaa jennaanin kijibsiisan. Hoggaasan Rabbiin balaa itti buusee eelli sun citeenii waan naannoo san jiru isaani fi horii isaanillee dachiin liqimsite. وثمود ummanni Saalihis kan Samuud je'amu. وعاد ummanni Huudis kan Iram je'amu. وفرعون Fir'aawna Misraatis. وإخوان لوط obboleeyyan nabi Luuxis. وأصحاب الأيكة. Warri daggalaatis ummanni Shucaybi wa qawmu Tubbac, warri Yaman kan mootin isaanii takkaa nabiin isaanii Tubbac je'amus, kullun jarri dubbanne sun hundinuu kazzaba rusula, ambiyoota Rabbiin isaanitti erge kijibsiisanii yookaa dhugo'oomsuu didanii jiranii. Fahaqqa waciid, tanaaf azaaba itti buusuu haqa godhatanii balaadhan isaan fin'ee. Kuffaarri Qureyshi'ii waan ati dhufteen sirraa qeebaluu dhabuun si yaachisin. Afacayiinaa bilkhalqil awwal, si uumaa hoggaa duraa nama uumnen wahi dadhabne? Hin dadhabne jechuu. Duuba lammada nama uumne deebisuu hin dadhabnu gaa. Bal hum fi labs, kuffaarri shakkii qaba, shakkii keessa jiran. Min khalqin jadiid, uumaa haarawa uumnee qabri'ii kaasuudharraa shakkii qabanii hin dhugo'oomsan. Walaqad khalaqna al-insaan, dhugumaan nama uumnee jirra. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, nuti waan lubbuun namaa garaa keessatti itti haasoytu ni beeynaa. Wanaxnu aqrabu ilayhi min hablil wariid, nuti hidda dhamaa kan morma isaa keessa jirurra beekomsaan isatti dhiyaanna. Waan inni dalagurraa waa takka nurraan dhokatu, takkaa malaayikan teenya hidda onne'ee kan morma keessa jirurra isatti dhiyo. Idh yatalaqqaa, hoggaa fuudhee katabu yookaa barreessu. Almutalaqqiyaan, malaayikonni lamaan dalagaa nama hundaa eeydee barreessu'utti maddabamte yookaa wakkalamte, waan inni dalage fuudhan. Anil yamiini wa anil shimaali qaciid, malaayikan lamaan sun mirgaa bitaa isaati tattaa'anii dalagaa isaa, jecha isaa eegan. Maa yalfidhu min qawl, namichi waa takka afaan isaatii hin bayu, hin dubbatu. Illaa ladayhi raqiib, yoo kan isa bira jiraatu ta'e malee, malaayikichi raqiib je'amu kan dalagaa isaa eegu katab'u jecha. Atiid, ammallee malaayikichi atiid je'amu kan achi jiraatu tayu malee dalagaa isaa eegee katabu'uu yookaa barreessu'uuf. Malaayikonni lamaan kun tokko mirga taa'a. Raqiibi fi atiid je'amee ni yaamama. Ammoo kun bitaa bitaa namichaati taa'a. Inninis maqaa lamaan kanaan ni yaamama. Raqiibi fi atiidin ni yaamama. Ma'naan maqaa lamaan kanaa, raqiibi fi atiidi, tiysitee jechu. Haa tayuu dalagaan isaan lamaanii adda. Maalif? Kan mirga taa'u waan gaarii waan gaarii namichi dalagu yookaa je'u kataba. Inni dalagu'uu fi namichi dalagu'uu fi malaayikichi katabuun wal jalaan haftu. Odoo kan bitaa taa'u hin gaafanne kataba yookaa barreessa. Ammoo kan bitaa taa'u dilii yookaa cubbuu namichi dalagu yookaa je'u kataba takkaa barreessa. Haa tayuu inni bitaa taa'u kun isa mirgaa gaafatu malee waa takka hin katabu. Duuba yoo gaafate waa xiqqo afadhu towbatuu hin oolu je'aan. Duuba yoo towbatuu yookaa araara barbaaduu dhabuu isaa hubatan katabi je'aani ni kataba yookaa ni barreessa. Jarri malaayka'aa lamaan kun hogguma takka namicha biraan deeman takkaayuun siqan yoo inni haala sadii keessa jiraate malee tokkoffaa yoo inni bakka itti gattaa'an sagaraa keessa jiraate lammaffaa yoo inni jaartii isaati wajji raf'utti jiraate sadaffaan yoo inni janaabtaa qabaate. Yoo inni haala sadeen kana keessatti waan gaarii yookaa hamtuu dalage foolee urgooytu'uu fi ajooytu'uun beekanii ni kataban. Dilii foolee hamtu'uun beekanii toltuu foolee urgooytu'uun beekan. وجاءت سكرة الموت بالحق shakaraanni du'aa hadhaan du'aa waan dhuga'aatin dhufe takkaayuu dhufte sun waan dhuga'aa kan Rabbiin ni dhufti je'ee dubbii aakhira irraa nuu odeesse kan akka azaabaa jannataa kan namni addunyaarratti moromuu ture hoggaa du'e takkaa hoggaa duuti itti dhufte haqa tayuu argee dhugo'oomsu. Dhaalika duuti sun maa kunta minhu taxiid waan sodaattee dheeysuu turte. Wanufixa fi suur garriin lammeeysa'aa ta qabriidhaa nama kaasu'uu jecha afuufamtu ni afuufamti dhaalika yawmul waciid guyyaan garriin afuufamtu garriin lammeeysa'aa afuufamtu sun guyyaa kuffaaraf azaabni baallamame wajaa'at kullu nafsin lubbuun hundi dirree qiyaama'aa ni dhufti takkaa dhufte ma'ahaa saa'iqun kan malaayikichi isii oofu wajji jiru wa shahiid kan warri ragaa itti bayu wajji jiru sun harkaa fi miila isaanitii gaafas wanni kuffaaran je'amu takkaa wanni nama hundaan je'amu laqad kunta fi ghaflatin min haadhaa ati guyyaa qiyaama'aa jabaa kana gaafa addunyaarra jirtu dagatuu turte isa kana argu irraa hagooggii keessa jirta fakashafnaa canka ghixaa'aka ar'a hagooggii sirraa kaafne waan takkaa hin argin kan sitti argame kana daboollaa sirraa fuune argi fabasaruka alyawma hadiid argaan tee ar'a akka sibiilatti jabdu'u waan addunyaarratti hin agarre hunda agartii waan hijaabni takkaa girdoon irraa deemteef waan dur addunyaarratti moromuu turte hunda garti waqaala qariinuhu malaayikichi namichatti wakkalame kan Itti qindeeffame akki Rabbiin je'u haadhaa maa ladayya kitaabni dalagaan namicha kanaa hanga inni addunya'arra jiru keessatti barreeffamte takkaa katabamte kan itti na ajajje kan na bira jiru atiid hunoo dhufee as jira je'a duuba Rabbiin akki malaayka'aan je'u alqiyaa fi jahannama kulla kaffaarin caniid kaafira addunya'arratti haqa diduu ture hunda ibidda jahannamitti haraa mannaacin lilkhayr warra waan gaarii nama dhoowwatu waan haqa ta'e kan kennuun isarra jiru isarraa barbaadamu kan akka zaka'aa kennuu didu muctadin kan namatti roorrisu wasana namatti dabru muriib kan waan islaamni dhufeen shakku alladhii jacala maca Allaahi ilaahan aakhar kan Rabbii wajji Rabbiin biraa ni jiraa yaadu kan Rabbiin ilma qaba je'u فألقياه في العذاب الشديد نما أكسيسا عذاب جبأت دربا جآن قال قرينه كافر يا ربي شيطانة نجلس جنان جال إسا شيطاني أكجئه ربنا ما أطغيته يا ربي يا ربي خينيا أن إسا هنجلفني ولكن كان في ضلال بعيد هاتيو إني jallina haqarraa fago'oo keessa jiraachuu ture an irrumattin gargaare malee an yaamnan na dhagayee jallate malee an isa hin giddine jennaan kuffaarri yaa rabbi yaaminsumaan yaaminsuma kanaan na jallise je'e qaala laa takhtasimuu laday Jennaan Rabbiin shayxaana fi kaafiraan akki je'e na duratti wal hin morominaa moromaan isin hin fayyadduu waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid an addunya'arratti azaaba aakhira'aa kanaan isin sodaachisuu isinii dabarseen jiraa itti amanuu diddanii kijibsiiftanii azaaba isinitti muree maa yubaddalu alqawlu ladayya dubbii san keessatti jechi kiyya hin jirjiiramu guyyaa qiyaama'aa kana waanin isinitti mure hin jirjiiruu ni gubattan wamaa ana bidhallaamin lil'abiid an gabroota kiyya dilii yookaa cubbuu malee qixaaxee hin miidhu yawma naquulu lijahannama guyyaa ibidda jahannamiin jennu hal imtala'ati guutamtee ida'atuu dandeessaa jennu wataquulu hal min maziid kan ibiddi jahannam wanni naa idaatan jirtii je'u bololee guyyaa san nam tokkolleen hin miidhamu dilii malee qixaaxamee takkaa sawaaba waan gaarii addunyaarratti dalagee dhabee wa uzlifatil jannatu lilmuttaqiin gaafas jannanni warra amanee Rabbi sodaateef dhiyeeffamte ghayra ba'iid bakka irraa fagoo hin tayinitti isaanitti dhiyeeffamtee ijaan argan haadhaa maa tuu'aduun wanni warra Rabbi sodaatun je'amu jannanni kun waan addunya'arratti ni argattan je'amee baallamni isinii seename likulli awwaab. Jannanni sun nama gara ibaadaa Rabbii deebi'u hundaafi hafiiz kan shari'aa Rabbii eeggatu. Man khashiya arrahmaana bilghayb nama Rabbi sodaatu kanuma ijaan hin argin fago'otti. Wajaa'a biqalbin muniib kan qalbii Rabbi sodaattun qalbii gara Rabbii deebiteen tan dilii hundarraa deebiteen dirree qiyaama'aa fuula Rabbii dura dhaabbate nama waan dubbanneen beekameef jannanni qophaaye udkhuluuhaa Wanni warra jannataatin je'amu jannata seenaa. Bisalaam isinii malaaykan yookaa Rabbiin isinirratti salaammatu takkaa isinii ibiddarraa takkaa waan hamtuu hundarraa nagaya baye takkaa isinii warra jannata keessa jiru kan akka huurul ayn irratti salaammatu seenaa jechuu. Dhaalika guyyaan warri jannataa jannata seenu sun yawmul khuluud guyyaa teessuma zalaalami'ii kan dhumiinsa hin qabne kan hin duune kan qananii isarraa hin baane lahum maa yashaa'uuna fiihaa warra jannataatif waan isaan fedhan hundaatu jannata keessa isaanif jira. Waladaynaa maziid ammallee sawaaba sawaaba waan isaan dalaganirra heddu'uu kan waan isaan barbaadanirra gudda'aa kan nuti idaanee isaanif kenninuutu nu bira isaanif jira. Wanni waan argatan hundarra gudda'aa argaa Rabbiiti. Wa kam ahlaknaa qablahum min qarn. Kuffaara Qureyshi'ii dura warra anbiyaa kijibsiise Rabbitti kafare meeqaatam balleessine hum ashaddu minhum baxshaa kan jarri sun kuffaara qureyshiidharra karaa hundaan jajjabo'oo fanaqqabuu fil bilaad duuba ormi sun biyya keessa olii gad yaa'an yookaa naannawan hal min maxiis bakka azaaba rabbii jalaa itti bayan bakka du'a jalaa itti bayan argatu'uuf haa tayuu ni dhaban inna fi dhaalik waan jalqaba suura'arraa hanga asitti dubbanne keessa la dhikraa gorsaatu jira liman kaana lahu qalb nama aylii qabuuf namni aylii hin qabne gorsan fudhatu ow alqa sama'a takkaa nama gorsa dhaggeeffateef wahuwa shahiid isaa qalbii godhee caqasu walaqad khalaqna as-samaawaati wal ard dhugumaan samii torbanii fi dachii wamaa baynahumaa ammallee waan isaan lamaan jidduu jiru uumnee jirra fi sittati ayyaam hanga guyyaa jahaa keessatti jalqabni alhadaa maayyin jum'ataa wamaa massanaa min lughuub waan san uumu irraa dadhabbiin nun tuyne wanni dadhabbiin isan tuqiniif dadhabbiin sifa waan uumameeti malee sifa rabbiitii miti rabbiin dandayaadhaa dadhabaa hin je'amu ammas rabbiin waan uumu hunda tuqu'uunii miti jechaan uuma. Tayi je'aani wanni sun numa taati. Nama akkanatti dadhabbiin ni argamtii? Wanni yahuudan jettu Rabbiin eega dachi'ii samii waan isaan lamaan jidduu jiru guyyaa jahatti uume alhadarraa hanga jum'aadhatti dadhabeeti guyyaa sabti'ii hara baafate jetti. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisee dadhabbiin nun tuyn'e je'ee isaan kijibsiise. Fasbir calaa maa yaquuluun yaa ergamaa kiyya Muhammad waan yahuudan jettee kijibdu kanarratti waan Rabbiin hin malleen isa dubbatuu kanarratti qixaaxu'uufan taa'aa obsii eegi. Wasabbix bihamdi rabbik yaa ergamaa kiyya salaata salaati sii Rabbii kee faarsu qabla xuluuci shamsi odoo aduun hin baane salaata subhi'ii salaati jechuu wa qabla al-ghuruub seeninsa adu'uu duras salaati sun salaata zuhri'iiti fi salaata asri'iiti. Wa min alleyli fasabbihhu halkanis salaati Rabbii kee ibaadi. Salaanni halkanii maghribaa fi cishaa'iidha. Wa adbaara sujuud ammas salaata shanan fardi'ii booda sunnaa salaati. Takkaa ma'naan isaa waytii dubbanne keessatti Rabbii kee tasbiiha godhi waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleessi isa faarsu'uu wajji jechuu. Wastami' yaa namana waanin an je'u dhagayi. Yawma yunaadi almunaadi gaafa namni lallabu lallabu min makaanin qariib bakka nama hundatti dhiyaatturra dhaabbatee bakka namuu isa dhagayurra dhaabbatee takkaa bakka lafa tanarraa sami'itti ol dhiyaatturra dhaabbatee lallabu. Bakkeen akkaan sami'itti ol dhiyaattu dhagaa Beeytul Maqdisii. Namni achirra dhaabbatee lallabu Israafiili. Wanni inni je'ee lallabu yaa lafee dhumte, yaa hidda ciccite, yaa foon ciccirame, yaa rifeensa adda faca'e. Rabbiin dirree qiyaama'atti walitti qabamaa isiniin je'a firdii isaa eeggatu'uuf je'eeti lallaba. Yawma yasma'uuna guyyaa khalqiin dhagayu assayhata bilhaq garrii haqaa takkaa garrii haqaan afuufamtu dhagayan sun garrii lammeeysa'aa tan qabri'ii nama kaasu'uuf afuufamtu. Namni afuufu Israafiili eega lallabee afuufa takkaa eega afuufee lallaba takkaa namni lallabu Jibriili kan garrii afuufu Israafiili. Dhaalika guyyaa lallabbi'ii fi garrii dhagayan yawmul khuruuj guyyaa qabri'ii bay'uuti. Innaa nahnu nuhyii wa numiitu nuti addunya'arratti ni jiraachifna ni ajjeefna wa ilayna almasiir namuu gara keenya deebi'a. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa'a guyyaa dachiin warra qabrii keessa jirurraa baqayxee dafanii qabri'ii bayanii gara nama isaan yaamuu ceyan. Dhaalika hashrun calaynaa yasiir sun khalqii walitti qabuu nurratti laafu. Naxnu a'lamu bimaa yaquuluun nuti waan kuffaarri ji'u ni beeyna irraa isaan gaafatu'uu teenya. Wamaa anta calayhim bijabbaar ati yoo isaan amanuu didan dirqi'iin isaan hin amansiiftu kun odoo jihaadatti hin ajajamini takkaa nama qajeeluu dide iimaana qalbii isaa keessatti uumuu hin dandeessu jechu'u sun dalagaa rabbiitii. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد قرآن كنان نما عذاب ربي صدات قرسي إسان مؤمنا درسين 359 hangan. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجارح. بالله